Abiy jaarolee ergataa jira delegation asirratti jira. Menandes kara demokrati na. Itigafata mala demokrati republikani shantama garu inni presidenti wan demokrati de efi shantami toko kabu wadi politikati kobeitani amma charin isa. Sanatari kuni jalqaba rayu Novemberi kesa November 12 guyyaa lama dhoyaa dantaate lolli kan jalqabe Novemberi 3 November 12 peji lama katabee jira. Akka filannoon kun filannoo haqaa ta'uu hin dandeenye we are already confident jedha gara isaatiin. So wanti nu godhaa turre akkamitti mootummaa jechuudha mootummaa Biden kana filannoo kana dhugaa ta'ee fudhachuu hin danda'u fudhachuu hin qabu kan jedhu. Akkamitti rakkoon kenna rakkoo Tigraay walitti makne jenna. Because haqatti yoo jenne rakkoon Oromiyaa irraa jalqabdee haqasitti wal nyaatan malee dhumti bararaa oolii allaattii duuti lafummaa jedhan. Achitti wal nyaatu dhukaasu malee lafa tanaaf deemu hundi martinu. Kan lafti jarri bituuf deemtu uummanni jarri gabroomsuuf wal fixaa jirtu matuma keenya. Warri kale aangoorraa illee bu'ee cinaa asitti foon kanuma ilaalaa jira. So we are very cautious wanni kun irratti jechuudha. Dirqama yeroo kana irratti diinni Oromoo tokkoof tokko amma mootummaa Abiy. Garuu hoo of dagannee ajandaa namaa biraa faana deemnee harka dhufu ta'uun barbaada. Because bara 1991 akkas ta'ee ture. 18 finneetiin akkas ta'ee ture. Nu gahee jirtu sababuu hin dandeenye. So jijjiiramni amma dhufu rakkoo Oromiyaa irra jiru amma arganii jiran. Dubbachuu haaliidhaan malee arganii jiran dhibbatti. Manidhaa keessa kan hidhaan guutamee jiru. Naannoo Amaaraa keessatti poolitikaan kan hidhamee jiru. Naannoo Somaalee keessatti poolitikaan hedduu kan hidhamee jiru. Oromiyaa keessa mana hidhaatti kan Oromoo manidhaatiin guutamee jira. Kan akka Jawaar Mohaammed jechuudha. Hedduudha ijoolleen shamarran kan manidhaa keessatti gudeedamtu. Gudeeddaan addunyaa Itoophiyaa irratti bu'aa jiru mana shamaraa keessatti dhiira ijoollee daa'imman gudeedaa jiran Gujii keessatti. Miidhaan guddaan Oromoo irra gahe miidhaan guddaan haqa dhufee jedhee kan akka Gujii irra gahe hin geenye iyyuu hin geenye. Garuu nama jiraaf dubbatu hin qabu addunyaan dubbataa jirtu Oromoonis dubbataa jirtu. Kanaafiyyuu kana jijjiiruuf wanti nu godhaa jirru akka ollaatitti jechuudha. Kan as dhufee isinillee itti hirmaattanii barbaaduufi waan namarratti karaa ollaatiin jechuudha. Tokkoffaa kan lamatti hin deebi'ee jedha waan tokko yaadadhee jedhee baay'een gaddaa executive security council wajjii wal geenya jennee president Trump yeroo aangoorra jiru jechuudha. Hayyama karaa laabiitiin dubbisnee jennee jechuudha. Naa Oromoon baay'een yeroo san filannootu jira Oromoon baay'ee eessa jirti nuun jedhan. Jennaani bakka Ripaabilikaanii bakka contest state aan jiran jiddu galeessaa kanneen sagalee barbaadan jechuudha. Bakka akka Atlanta, Georgia, Ohio fi Minnesota keessa kamiin jirti nuun jedhan jennaan. Minnesota 40 qabnaa, Atlanta 10 ol qabnaa, Ohio ammoo 5 qabnaa naan jedhan. So anillee waan kanatti ma jechuudha warra kanatti qabxiin taqannee sitti deebi'ee jedha. Itti jennaani lakkoofsa deetaa nu kennii naan jedhan. So anillee amma community tribulatiin lakkoofsa deetaa nu kennaan jedheen. Deetaan hin dhabamee jedhe. So deetaa online irra jiru kan Minnesota 10 jedha. Kan waraqaa irratti barraa'ee kan akkanaan jedhanitti 1,400 naan jedhan kan Minnesota odoon gurbaadha akkas naan jedhan 2,000 gadi. Nevertheless maal jechuu barbaade lakkoofsi keenya hin jira rakkiin qabu Minnesota keessa 10,000 ol akka jiru. Garuu wanti nuti hin gurmaa'inii fi sagalee keenya mul'isuu hin dandeenye. Sagalee keenya ijaaramee jennee hoo ijaaramnee tokko waliin deemne waliin ilaalcha tokko namni tokko waliin deeme jechuun walitti waa hunda walii gala jechuu miti. Interested akka qabna akka walii gallu. Oromummaa irratti walii galla. Sadirratti waan biraa rakkoon qabu waliin deemuu qabna. So kanaafiyyuu barumsa guddaan ta'ee jedhe. Really mul'isuu dadhabuun keenya ammoo akka nuti seriously fudhatamne nu godhee jedhe. Otoo laakiin sansasiin sun Oromoo 20 bakka tokko bakka 10,000 bakka tokko qabaannee jennee mallaqa qofa otoo hin ta'in sagaleedhaan nuuf dubbatu. Dhageettanii amma yeroo baay'ee biyya poolitikaa warra poolitikaa biyya kanaa warra Israa'eliif dubbatu. It is because they are organized. Otoo amma aangootti bakka tokko taayitaa Ameerikaa fiigee filamee jire the first people kan mallaqa naa kennee jiru warra kana. So ani amma jaraaf dubbachuu qaba maan na qarqaaran. Waan namni nyaatiif miti naqarqaare waan ta'aniif hin dubbadhee jira. Minnesota keessatti fakkiidhaaf Ilhaan Umar ilaaluu hin dandeettan. Ilhaan Umar Somaaleedha. Rakkoo Oromoo irra jiru eenyu ol beekta jedhu. Garuu immoo isii Oromoof dubbattu argitan. Oromoof immoo dubbachuu hin feetu. Amma
guddaa dubbachuu osoo hin ta'in because tokkoffaa tuffattee jirti. Maan gootan aartanii baattanii uummata kana gootan. It doesn't matter because waa faffacaafe waluu quban qabdan. So kanaafiyyuu otoo sagalee tokko kuma kudhanii kuma shanayyuutu qabaannee jenne lakkoofsa mul'isneetiin uummanni kun si vote godha. Kana kan barbaadu hoo akka lama qabdi jedhu kan jedhu mul'isuu ni dandeenya turre jechuudha. Hin dadhabne. So kanaaf baay'ee jaarmee sarratti kan ollaan dalagaa jiru jechuudha. As qabxii lamatti siifan deebi'ee jira. So kanneen amma ollaan wannoota kan godhaa jiru. Kan ganda isteetara deemnee biyya adda addaa irra deemnee godhuu ni barbaadu. Tokkoffaa galmeessuu irratti nama keenya accuraately galmeessuudha. Dargaggeessa meeqatu as keessa jira? Shumara meeqatu as keessa jira? Education backgroundiin akkam? Akkasumas immoo community leadershipii maal fakkaata? Waa lamaaf nu gargaara sinumaaf jiru. Tokko bandii mallaqa argannee yoo jennee asitti nama haa ergoonii jenna. Ofiistan qofaaf miti. Every step we go. Because staying mallaqa kennee jedha. Mallaqa sana immoo nuti qilleensaa fudhachuu hin dandeenyu. Yoo isni qofa dhaafama fudhachuu hin dandeenyu. Yoo fudhannee ammoo deebinee isni reinvest goone jechuudha. Reinvesting keessan immoo yes isniif illee isin gargaara, nullee nu gargaara san qofaa miti. Boruu fi Oromiyaan bilisoomte Oromiyaan aangoorra addatti baatee Itoophiyaa keessatti jiraatte intarastii Oromoo eegsisuu jechuudha. Intarastii Oromoo eegsisuu kan san qofaanii miti. Wayii ijaarramee jedhee akkamitti kara dimokiraasiidhaan sagaleen uummata Oromoo dhugumaan wajjin Oromoo keessatti dimokiraasiin hin jiru. Oromoo keessatti politikaan tokko waggaa 40 irra kennee jenna aangoo tokko namni irraa ka'u aangoo leadership hin jiru. Kanaafiyyuu siistama ijaarree siistama kanaan namni kumni kudhanii yoo Houston keessa jiraate yoo kumni tokko kumni Houston keessa jiraate Minnesota kumni kudhanii yoo jiraate based on representation vote godheetiin bara kana seenaan nu haa bulchitu bara kana caalaan nu haa bulchu bara kana eenyu nu haa bulchu kan jedhu akka siistama sana ijaaraa jirra lafa jala jechuudha. Tokko financially fakkeenyaaf ollaa keessatti nama kuma kudhanii arganne namni kun $10 tokko jaatti nu kennee jedhee incoming kan every month 10,000 every month 10,000 san keessaa hoo akkamitti caalaa $6 tokko yookiin $5 nu kennaa jiru akkamitti sagalee isaa akka representii godha akka jiru kana irratti ijaaraa ture for long time itti ijaaraa ture jechuudha system itti ijaaraa ture tokkoffaa security because data kana yoo gurree jennee it is highly secure ta'u infrastructure sagalee isa ijaaramu injineerootaan ijaaramee jedhee lamaffaa ammoo usage akkamitti daataan kun misuse kan taane uummanni Houston jiru akkamitti faayidaa itti argata kan jedhu booda inni Euroopee addaatiin booda inni asirra jennee jirra gabaabinatti san ijaaraa jirra. Kana kaaniin karama dippiloomaasii kan tuquun barbaadee jedhee jijjiirama guddaa dhufuutti jira biyya keessatti. Barruu tokko maxxansee ture agartanii Abiyyi jaarolee ergataa jira delegeeshinii asirratti jira. Afaanii odeessu malee keessaanii harbaa kan osoo hin ta'in harbaa kan irraa jalqabeetti mootummaa Ameerikaa seriously Eertiraan baasnaa jedhanii ni jiru. Biraan Juullaa gaafatee jira agartanii jirtan. Akka afaanii akka aadaa Itoophiyaa ni beektanii otoo beelaan hin beelafne jiru malee godhutti jiran. So misteekii dogongora isa reverse godhuuf waan hundi gochuu barbaadan jiran. We don't think it's going to be reversible. Damaging too late ta'ee jira waan nabii gara. Garuu hoo sun ta'e jechuun intarastii Oromoo ta'ee jira jechuun hin geenye. Yes mul'annee jiran nu argutti jiran isin arginee jedhaa jiran. Garuu nuti gamaaf eenyuun qabanii eenyuun gadhiisan bakka dhibba jirra. Ana dubbisan moo isa dubbisan. Kana feena moo kaan feena. Kan jedhu irratti wanneen wajjin haasawuun barbaade booda gaafii deebii bal'ina taasisuufiyyuu kan. Biyya san keessa otoo hin ta'in gaanfa Afrikaatii fi gaafiin Oromoo deebi'uu qaba. Gaaffiin Oromoo ammoo maali kan jedhu dubbachuu hin dandeenyu. Kun gaaffiin isaa gaaffiin isii gaaffii biraati. Akka Oromootitti waan hunda walii galuu hin qabnu. Garuu akka lamaa sadii irratti hin galan. Constitution Ameerikaa hangam xiqqaa akka ta'e beektan Constitution waggaa 200 dura katabamee jedhee hadhalli biyya kana bulchee jechuudha. Wanna Constitution wanna gabaabaa ka Oromoon gamana jirus ka Oromoon gamas jirus at least hanga achi geenyutti bakka tanarratti nu fudhadhate dhiiga godhutti jirra. Sa irratti immoo godhiinsi kun jalqabaa nu qofaa miti. Because beekan Oromoo hedduudha. Faca'ee jira faca'ee haala amantaatiinis ta'ee haala gandummaatiinis ta'ee haala adda addaatiin faca'ee jira. Kan ammoo walitti finnee bakka tokko yoo finne kanaan gadi baane malee ofiifii miti. Even alternative mootummaa kennuu barbaadu. Mootummaan Ameerikaa kan malaalaa jiru kan hin beeku. State Department of Gender Wine Association jedha.